Warri Lubbaaboraa kun huccuu rahmatummaa wayii akka waan achi jiruuti. Ijoollee warri Lubbaabor namni hin beeknu, namni hin beeku, warra fiiguun hin beekamanu yookaanis immoo dureessi abba'ee beekamee hin wawwacanu. Jiranii hin jiranu. Warra Lubbaaborii fi Booranaa fi Gujiini hin baay'atan biyya keessa. Yoo baay'atanis immoo hin mul'atan. Iyyan qaban. Cal jedhanii yaa'u. As baaniiru Lubbaabor. Jedhini kunis Lubbaaborii mata malee wanee Lubbaabor dhaqeeti. Biyya arrabsaa. Warri Lubbaaborii biyya magariisa takka irratti hin hojjetamin, biyya daawwannaadhaaf ija nama hawwatu, biyya Lubbaabor jechuun akka biyyattii keenyaatti biyya namni silaa dhaqee bicuusii bakkatti warri keessaa biyya ho'aa jiranu dhaqee itti qabbaneeffatee galu faadha silaa. Lafa dhaqanii namni achiddee kee kun bakka kee kun lafa dhaqee namni itti qabbaneeffatee itti haara galfatee galu wayiiti. Bosona tokko qabu, bosona eegaa kunoo asii wantaa ka'e Gibee bowwaa Gibee kanaa kunoo asii naannoo Abbalti Hadiyyaa ummata alaabaa kanaa eega ka'e bosona qabu asii ka'ee Ilubbaa Boriin Kafaa keessa ba'ee bosona adda hin cinne limmuun qabatee eessa qabatee. Lubbaabor kun eega salaatee dawwale. Lubbaabor qofa dawwala. Eeshi jedhe. Haa ta'u aannan beekaa. Saamaa jira. Eeshi. Bosona guddaa qabu. Biyya sana irratti hin hojjetamne, hojii barbaadu. Hojii barbaada, naannoon suni dhaqee namni daawwachuu illee barbaada. Waan daawwatamu, waan nama hawwatu, waan laaluma ta'a. Akkana qabna laa hundayyuu, qabbanas, ho'aas, kan gubbaas, jalas waan hunda qabnaa jechuun nama agarsiisa. Biyya magarroodha biyyi sun, biyya magarroo. Ijaan ilaalee namni magariisaa bara ijumaan ilaaleetu. Akkasuma wajjiniin naannoon suni waan hin qabne arjooma, waan hin qabne fa'a. Hammataa namni Ilubaaboor keessa deemnaanii galaa yoo guduunfachuu baate jiraachuu danda'a. Dhaqee galuu danda'a waa tokko maletti. Maali gaa naannoo kanaa qabdanii? Maal wallaahi. Maa keenya ta'uudhaan mataa ol nama qabachiisu wanni kan akkanaa kun. Innan jedhu. Mana kana keessatti decoration farankaa fiduun hin baane. Manuma kana keessatti decoration ilaa kanatti ilaa qarshii 200,000 ta'e. Mucaanuma tokkotu iyyuu kan inni bite, gurbicha sanaafis du'aa inni gootu inshaallah. Hajoon mana qabna abbu Jamaal Aliyyee eega abbaa qabeenyaa ta'e sanuu jala dhaqe. Jalqaba jala haasaan barbaadan. Aduu as dhufee ergaa isaa abbaa qabeenyaa ta'e wallahi wali deemnu. Sitti kenne deegaa deemaa si jalaa amneettee eegin deemi. Baga nagaan dhuftanii. Isaanii gadi taa'anu hin hiinamu. Galaana qarqara dhufannetti turanii baga dhuftanii garuu jedha. Biyyi isin dhuftan biyyi keenya kililii 16ffaa fayyaa. Amma miidiyaalee jiran laata? Miidiyaa irratti iyyuu haasa'u. Asitti iyyuu kililii 16 qabna. Kililii kudha meeqa jirti Itoophiyaa keessa? Itoophiyaan kililii meeqa qabdi? Sadii qabdi. 13, kililii 14. Inni kun 14ffaadha. Gadi miitti jabeesseeti maal taate hoytantiin jedhee. Kililii 14 qabna, 13 eenyuutiin jette. Eenyuutiin maqaan balleessuutti kaala. Kililii 13 jette. 14 tokko kunuu jalatti wajjin baay'ee. Dhugu ammoo Bakka akkana haasa'an. Idduma yeroo rakkoo jaarraa kudha Akkan. ja'affaattis gaafa rakkan uummata keenya bira kan dhaabate jira. Rakkoo qofaa miti. Ammas Maa bal'inaan hin eegu. Haara galfachuu hin eegu. Itti rahaa gochuudhaaf bakka hunda eegama. Amma haala galfachuu dhaqe duraan jedhe. Eetti. Amma ala Jimmaa dhufuu balachii dhufuu. Diimatee dhufe yoo ibiddi itti boba'e hin diimatu. Ala kaamtu. Yaa diimachuun hin qajeelaa. Hin qabamaa jiru gurraacha jiru. Amma akkamittiin haasa'a? Akkanuma akkanatti haasofnaa dhaggeeffadhaa dhaggeeffadhaa. Akkanumatti jirra. Akkanuma jira. Kun yeroo cufamu gaala kana caalaa haasa'ama kanumarraa fudhadhaa. Jazakumullah khairan. Inni kun miidiyaadhaan qusatame. Yaa Rabbi gooftaa koo. Hedduu hordofaa ture wallahi, anumattu namarraa hin jedhaa Haa ta'u. anumattu Haa ta'u. yeroo miidiyaadhaan ilaalee akkaataa isin jirtan ilaalee akkaataa itti qophaa'e ilaalee isuma keenyaati immoo kan biraati jedhaan. Isuma keenya. Haqiiqaatti jechuudha. Isuma keenya numa jiran malee. Maaliif jedhaa? Amma irra dhaabannee osoo hin taane Kaleessa. gaafa dubbii kana jalqabnu Akkan. akkam akka ture gaafa ilaallu Akkan. wallahi yeroo gabaabaatti abbas nu qaqqabsiisee Akkan. alhamdulillahi rabbil alamin. Akkan. Itti aansee uummanni kan keenya abdii osoo hin kutin gaafas abdii qofaan haasaa qofaan amaneeti miidiyaa kana bira dhaabbatee nu bira dhaabbate. Har'a immoo bu'aa qabsoo isaa, bu'aa du'aa isaa, bu'aa waan gumaacha isaa ijaan argachuunis waan guddaadha. Akkan. Kan biraa wanti uummanni keenya beekuu qabu waan waqfii irratti kaaftanii nama biyya amma dhufte jettan kana, wallaahi waqfiin biyya keenya keessatti kan irra itti dalagamu, hojjetamuu qabu waqfiidha. Amma biyya biraa amma yoo ilaalte hospitaalli gurguddaan waqfii waggaa 200, 300. Yuunivarsiitii gurguddaan waqfii waggaa 200, waggaa 300dhaan ture. እንደገና dorm illee ijoolleen illee scholarshipii alama guutuudhaaf kennu. Scholarshipii yeroo alamarraa kennanu kan mootummaa se'anan mootummaa miti. Jamaa adda addaa jira, waqfii jira. Waqfiin kun wallaahi amma wana waan waggaa 500 walirraa darbaa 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 amma dhufe akka yerootti gurguddatee waqfii guddaatu jira. Waqfii islaamummaa keessatti iddoo guddaadha kan qabu. Nabiyyiin illee alayhi salaam. Caala rabbitu ونكتب ما قدموا وآثارهم. نبي صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له kun waan laafaa miti. Namni gaafa du'aa hundi dhaabbateenna Rabbiin immoo ni'imaa isaatiin, rahmata isaatiin, fadli isaatiin erga nu duune accountiin keenya akka dhaabbanne godhe. Nu duunee qabri jirra. Salaanni hin jiru, soomni hin jiru, hajjiin hin jiru. Garuu balbala tokko nuu kaa'e. Balbala maalii? Balbala sadaqaa jaaraa nuu kaa'ee wanti nu amma sababa taanee ijaarree jenne hanga gaafa jirutti guddaan nu barreeffamaa jechuudha. Kanaaf Si jalqabee meeqaan jalqabde? 100, 200. Haasaan jalqaba. Haasaan jalqaba. Saamicha biraa. Si. Akka araarsoon qarshii 300,000 isiniif kenneera Ameer. Ameer Sultaan. Ameer duraanii soofaa nuu bitee, waan arge nuu bitee, mana kana keessa deemee waan jalqabaadhaa qarshii 300,000 isiniif kenneera. Rabbi waan inni qabu hunda keessa Amiin yaa Rabbi. Amiin yaa Rabbi. Diinii isaa keessa Amiin yaa Rabbi. duniyaa ilmaan isaatti Amiin yaa barakaa Rabbi. duniyaa isaatti barakaa Amiin yaa Rabbi. Aafiyaa isaatti barakaa. Amiin yaa Rabbi. Borii isaatti, borii isaatti, kaleessa isaatti. Haasidii aduwwi Rabbi irraa haa qabu. Amiin yaa Rabbi. Ija hamtuu Rabbi irraa haa qabu. Amiin yaa Rabbi. Amiin. Addunyaa Ayyee, isaa salaamu alaikum. dachaan dabaluuf. Ayyee, Kan ayyee. biraa ani daawaas dhumeera. Wanta ibsuu qabu uummata keenya. Gaafa jalqabne yeroo rakkoo jalqabne, yeroo qabsoo jalqabne. Yeroo sunaa fi yeroo ammaa adda adda. Yeroo rakkinaati kan nu jalqabamu. Amma ifatti baane. Abbaa biyya erga taane sadarkaa keenya akkuma sana ta'uu qaba. Kanaafuu istuudiyoon kun kan ijaarame. Miidiyaan kun immoo gaafa jalqabamaa jettarraa. Birrii walitti qabanii ibiddatti naquudha. Yaa uummata keenya. Miidiyaa jechuun birrii walitti qabanii ibiddatti naquu ta'uu beekuu Utuu hin barbaada. jaallatin. Maaliif akka ta'e birrii miiliyoonii 1 ji'a tokkotti baasuu jechuun waan laafaa miti. Kunuu damoozatu hin kaffalamin. Osoo Dooktar Mahammad Saaliin kophaa isaa osoo cinqamu damooza xiqqoodhaatiin malee standardii isaa osoo eegee birrii hedduudha kan bahu. Kanaaf yaa uummata keenya, sadarkaa nu amma jirru kanatti as geenyeerraa sichi immoo kana caala babal'achuu qabna. Kan kana goonu immoo walumaa waan ta'eef ajabaa nu isin jechuuf jira. Silkii quxurii maxxansi, bilbilee keessan kami? Kunoo jira. Kunoo jira. Jira jira miti. Warri bilbiluu barbaadde, warri asirratti isinii mul'anne, lakkoofsa bilbilaa 0901444446. Irra deebi'a, 0901444446. Kanaan bilbilaan nu argattu. Lammaffaan 0902200999. 200999. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Kaafnaa kunooti, bilbilli nu bira jira. Alhamdulillah, inni jedhu. Amittanii raayyaa abbaa manchaatiin. Akka Hello, نعم. Shanoo irraa hayyee jedhe kaate wajjin kaate. السلام ورحمة الله. Eessarraa? Kaate wajjin kaate wajjin kaate. Dhufte wajjin kee. Iyyi. Harargee Lixa Hawwii Guddinaa. Maqaan kee hoo? Doole accountii keenya irratti ishi maraabaa bibiko. Wajjin Eenyu naan jette? deebitee wajjin dhumnee nafnee ammallee jirra. Riyaad Muhammad. Jirraa siin jiraati wajjin. Maqaan hoo? Hayyee. Eliyaas eenyuti? Hawwii Guddinaa irraa. Eshi. Eliyaas Akkiree. Qarshii meeqa niyyatte? Ayyee, qarshii 100 moo 200 moo 500 moo? Meeqa niyyatte? 1000 isin hin galchee Eliyaas Akkiree. Shanoo. Qarshii 1000 amman galchaa. Ayyee, tole. Hayyee. Tole, Eliyaas ol baay'ee salaamu alaikum warahmatullah. Accountii sagaleedhaan. Qarshii 1000. Ya Mustafa Taname ya Mustafa Taname. Mul'isin sagaleedhaan hima. Accountiin Hoofii Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa 1000. 0 52 84 24 96. CBE Nigdi Bank, Commercial Bank, 1033 00 22 896. Wayita birrii kana sagalee nan dhageessa. Birrii kana nageessu. Nageessu. Warri dhagahu nagaa. Aloo. Hello. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa rahmah. Achirra hin jira. Asirratti hin barreessin. Ah, TikTok, TikTok hin ta'u. Kan Peejii irratti. Abdul Ghaffar Muhammad. Eessarraa? Abdul Ghaffar Muhammad. Marhaba. Balleessi Abdul Ghaffar Muhammad Dubaay irraa. Barreessan. 10,000 isinii kenneere. Abdul Ghaffar Muhammad. بارك الله فيك. بارك الله. وبارك في أهلك ومالك. Maal jette bee? Biyya keetti nagaa si haa galchu. Baalee roobeetii nuti kun gurbaa lafaa miltanii kennu. الله أكبر. Ijoollee lafaa miltanii kennite. Rabbi dabalee si Takka yoomni biraa hafte. Ayyee ayyee, marhaba, ayyee, salaamu alaikum. Sinee gaafadhu. As geenye. Daawwattoota keenya, Abdul Ghaffar, Faayizaa, ijoolleen keenya kun amma lafa miltanii nu dura buuteetti yaadde waqfii goote miti, lafa waqfii goote. Kuna host kamili. Lafa waqfii goote ijoolleen keenya kun qaamna jedhee. Right. Wanni barbaannu manas, lafas, konkolaataas. Ayyee, eenyu? Waan qabdan wanni barbaannu Abdulaziz warri lafa Ayyee. lafa muree waqfii ittiin ijaarratu. Ameer Ameer qarshii Saayiba kiyya dur maqalee hojii ture yuunivarsiitii. Ayyee Abdulaziz. Ayyee. Akkuma jettaniiti. Yaa Mustafa. Alo, alo, alo. Ayyee ayyee, asii dhabde kun. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Magaalaa Baatuu. Kaalitti Nishuu magaalaa Baatuu. Naa gatabi Kaalitti Nishuu. Ijoollee qabnaa bara. Asii 1000 sanii hin galchaa. Marhaaba, qaali tokko. Ulfaatu, galatoomii. Akkaawuntii ijoollee barreessaatti ibsuudhaaf. Itti godhaa. Kaalif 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 Nishuu godha. Kaalitti Nishuu. Isa ammaa tikisi godha. Tikisi godhi. يا مصطفى لنا، يا مصطفى لنا، يا مصطفى لنا، يا Silkiin tokko dabalamu. Silkiin dabalamu. Silkii biraatiin jira, silkii biraa. Hello. Ee, jire. 09 Hello. 17 86 35 35. Dawwala kooti. 09 17 kooti. Oo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hello. Waalaikum Haya haya. Fayyaara akkam? Hawwii guddinaa qarshii 2000. Eenyu maqaan barreessee jira? Maqaa isaa, maqaa isaa barreessee jira. Riyaad Mahammad qarshii 2000 naa kudhii jedhe. Kan inni barreesse ka'e barreeffameera. Ayyee, maraa baay'ee. Ee, miidiyaa. Ayyee, tole tole. Waqfii ameeritanii fi Waqfii, ayyee. telefoonii irra jirra. 09 17 86 35 35. Riyaala 500. Eenyu maqaan keetti Saa'udii irraa? Riyaala 500. Eenyu eenyu maqaan? Eenyu jettee? يا من هو شرفته. Miftaa Obbaa Fiixaa, godina Jimmaa, aanaa maali? أرسلته رحمة للعالمين. Deemi. Aanaa Qarsaa, ganda Kallachaati, Saa'udii irraa dawwalaa riyaala. Qarsaa, ganda Kallachaa, Dedoo Dedoo. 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 Ayyee, جزاك الله خير. Oo. Rabbi nagaadhaan biyya keessa.